Subuu jechuun torbee jechuudha. Shahar jechuun ji'a jechuudha. Sanaa jechuun waggaa jechuudha. Subuu'een yoo jaan amma torbee 2 jechuudha. Shaharee yoo jaan ji'a 2. Sanatee yoo jaan waggaa 2 jechuudha. Subuu jechuun torbee, shahar jechuun ji'a, sanaa jechuun waggaa jechuudha. Isinii galee barattoota? Caaxiinii raatib haggii shahar shahar. Caaxiinii ma'aash jaan amma biyya tana fa'aa keessatti caaxii ma'aash. Caaxii sararii faa jedhaniin. Caaxiinii raatiba haggii shahar shahar yoo jetteen amma ni beekan jechuun maallaqa keenya ji'a ji'an naa kana jechuun caaxiinii raatiba haggii shahar shahar. Isinii galee ta akkasiitii like share duet repost godhaa addunyaa tana guutuun baxaabbaxaa warra biyya jiruu fi share godhaa warra Soomaaliyaa keessa jiruu fi share godhaa warroota afaan Arabaan beeyne guutuudha share godhaa bata jedhan hayyi. Share godhaaf. Okay. Warri koomantii jalaa ka afaan arabaa beektan koomantii jala nama gaafate deebisaa.